Ta'ala wa barakatuh. الموجود أزلا وأبدا بلا كيف ولا مكان، خالق الملائكة والإنس والجان. الصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأكوان. أما بعد، أذكر نفسي وإياكم بإخلاص النية لله تبارك وتعالى. Duraan dursee waa hedduutu haasawame. Wanni nin silaaniin haasawaa ja'ulleen na dura haasawame dhume haa dubbatuu janiituma naas baasan, anis firraanumaan dubbadha je'eeti. Taniif sheekkan keenyaas, manguddoon teenyaas, warri biyya tanaa, warri arra asitti gibjaa akkanaa gammachuu akkanaa qopheessitanii asin nu afeertan, galatoomaan isiniin jedha. Kanatti aansuudhaan ammaas teessumti tun teessuma khayrii, teessuma ibaadaa waan taateef, aniis isiniis walumaanuu Rabbiif jecha asin wal geenye jennee akka niyyaa teenya qulqulleeffannuun isin yaadachiisa. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam يقول في حديثه الكريم: لا يشبع مؤمن من خير يسمعه حتى يكون منتهاه الجنة. حديث ثاني كبجما خيس الرسول كان جأن مؤمني خيري دقا الراهن قوفوجا، خيري دلقو سن قوفوجا، حق du'ee jannata san argatutti jedhan nabiyyiin alayhi salaatu wassalaami. Saniif isiniis hedduu dhageessan, hadiisaas, qur'aanaas, khayriis, walaakin kanumaa wajjin mu'minni hin quufu. Anis akkana dhageessan je'etiin hadiisa kanaan isin yaadachiisa. Gizeen laalu dadhabdan fakkaatti yookaan beeloytan fakkaatti. Amma miskoon laaqanni isin godhaa jiran fakkaatti. Laaqana booda deebi'oo akkam jettan? Ammumaan dubbadha. Jayyid. Kan asitti walin nu qabe khayriidha. Mu'minni khayrii dalaguu fi dhaga'uus hin quufu jan. من بنى لله مسجدا jedhan hadiisa keessatti. Namni Rabbiif jecha masjida jaare، بنى الله له قصرا في الجنة. Rabbiin jannata keessatti fooqii jannataa isaa ijaaraa jan yaa obboleeyyan keenya. Fooqii jannataatii fi fooqii addunyaa yoo wal bira qabne, fooqiin addunyaa fooqii dhiifnee irraa deemnu kan biyyee fi xirrachaa fi sibintooti. Walaakin fooqiin jannata keessa namaa ijaaramu hoo fooqii dhagaan kaayaan takka ziqayaa, kaayaan takka meetaati jechuudha obboleeyyan keenya. Saniif arra masjidaaf lafa kannachuun yookaan masjidaaf qarshii kannachuu jechuun waan akkaan sadarkaa guddaati. Maal jedhan nabiyyiin hadiisa biraa keessatti? من بنى لله مسجدا ولو كمصحف قطاه jedhan hadiisa keessatti. Namni Rabbiif jecha masjida jaare jedhan, osoo haga mana shimbirrootillee taate، بنى الله له بيتا في الجنة. Jannata keessatti Rabbiin isaaf jaara jedhan fooqii jannata. Subhaanallah. Haga mana shimbirroo akkana jechuun maali hiikkansa? Namni masjida jaaruu keessatti xiqqaattus qooda fudhate, jannata keessatti mana jannataatii isaa jaaramaa jechuudha. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam كان ينفق إنفاق من لا يخشى الفقر. Hogguu kannaa kannatan jaan, haala isaaniitirraa kannaan isaan kannatan kannaa miskiinummaa ofirraa hin eeyne, kannaa if duuba millachuun hin jirre kannatan jan nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam. سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم غنما بين جبلين. Ergamaan Rabbii guyyaa tokko kadhataan waa kadhatu dhufaniiti ergaa Rabbii kadhatan duba. Re'ee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gaara lamaan jidduun jiran, re'ee akkaan hedduu gaara lama jidduu guuttee jirtu dhufee kadhate namni tokko duba. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam a'xaahu. Re'ee gaara lamaan jidduudhaa gurbaadhaaf sadaqate yaa obboleeyyan keenya. Saaqahaa wa dhahaba bihaa. Re'ee gaara lamaan jidduu re'iti takkaa bar. Hoolaa takkaa bar. Dhibbaa miti bar. Kumaa miti yaa obboleeyyan keenya. Gaara lamaan jidduu guuttee jirtu. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gurbaan gaafannaan sii kannee si sadaqadhee fudhu jedhanii nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Gurbaan re'ee ni oofe duba obboleeyyan. Wa dhahaba ilaa ahli, gara orma isaa ni deeme. Faqaala lahum, ni je'een, aslimuu, jarana diin islaam qabadhaa, diin islaamis seenaa, karaa nabi Muhammad qabadhaa, fa inna Muhammadan, nabiyyiin Muhammad, yu'xii caxaa'a man laa yakhsha al-faqra, ni kenna, kennaan ergamaan Rabbi kennu kennaa nama miskiinummaaf irraa hin eeyneeti. Allahu akbar. Fayaa ahbaaba rasuulillah, yaa jaalallan ergamaa Rabbii, yaa bushraa man saahama fi binaa'i haadha almasjid, waywaa milkaawee namni masjida kana jaaruudhaaf arraa qooda keessa kaayyate, yaa obboleeyyan mu'minaan, waa saacada liman saahama fi binaa'i haadha almasjid, waywaa milkaawee namni masjida kana keessa kaayyate waa arraan, walaw bishay'in qaliil, osoo of hin tuffatin, osoo xiqqollee taate, walaw bijuhdi, osoo humna isaatiin illee taate, yaa obboleeyyan mu'minaan, waywaa milkaawee milkii hongan qabne. Almasjidu masjidullah, masjidni yaa obboleeyyan keenya masjida Rabbiiti. وهو أفضل بقاع الأرض، irra caaltuu bootaa ja'amee kayaamame duba. Irra caaltuun bootaa eessa jennaan, nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam masjida Rabbiiti jedhan duba. إذن المسجد مسجد الله، masjidni masjida Rabbiit. والمال مال الله، maallaqninis maalla, qabeenyinis qabeenya Rabbiit. الرازق هو الله، ka rizqii si kannu Rabbii tokkicha. أنفق في سبيل الله، karaa Rabbii keessa kannadhu haa duba obboleessa mu'minaa, karaa Rabbii keessa sadaqadhu haa duba obboleessa mu'minaa.